أيها الأحبة في الله في كل مكان، jaalalleewwan keenna warra Rabbii jecha wal jaalannu، warra islaamummaadhaaf harka walitti naqannee bu'aa cehii duniyaan qabdu، rakkoof bal'oo isiin qabdu، dheebuu beela isiin qabdu، jajamaa fi faanfamaa farrabsama isiin qabdu guutuu obsinee wajjiin deemaa jirru، bakka Rabbi si kaa'e maratti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Tole, erga as geenne mata dureen har'a irraa haasoyna jennee hawwii qabnu jannata Rabbii kennaati. Ganda warri obse galu, hawaa nafsee isaa jala deemuu irraa obse, hadhooytuu isaatiin namatti tarkaanfachuu irraa obse, wayta faarfamellee mirqaaneen fagaatin, wayta faanfamellee rifatee lafa jalan tarin, warra obsa. وبالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين. Obsaa fi yaqiinaan imaamummaan diinaa keessatti argamte jedhe ulamaan islaamaa. Namni obsan godhamne qiyaadaa haqan godhatu, namni yaqiina hin qabne illee qiyaadaa haqan godhatu. Ganda warra obsee qophaahe san, ganda warra yaqiinaatii qophaahe san, maal akka inni haasahe, maal akka inni ta'e, eenyutu isa keessa galaa, wajjiin turra. Arraba kiyyallee irratti Rabbi hayyisee, qalbii teessanillee asaa hayyisu. Awwalli nama qe'ee tanatti nu waame Rabbii keenna jalla wa'alaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Nama tokkoon hanqanne lallabni Rabbii kennaa. Koottaa gara ganda nagayaa jechuun nama mara wal gahe. Hidaayaa ammoo nama hagoobichaa kenne Rabbi سبحانه وتعالى. ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Da'waan diimaa gahee gurraacha hanqanne, boora gahee daalacha hanqanne, laafaa gahee jabaan hanqanne, dureessa gahee hiyyeessa, hiyyeessa gahee dureessa hanqanne. Fiixaa Adam lallabni Rabbi gara ganda nagaatitti koottaan maruma wal gahe. Hidaayaa ammoo Rabbi nama hagoo bichaa kenne. Hidaayaa qajeellumu, miilli masjida Rabbiititti deemuu izni argachuu, afaan Rabbi dubbachuu, mataan isaa Rabbi bichaa wixii kufuu, aqiidaa tawxiidaa, furtuu jannata Rabbii kenna لا إله إلا الله. Tawhiida jechuun muqtadaa jecha لا إله إلا الله. Isii tana Rabbi nama hagoo bichaa kenne. Hedduu nama islaama nu jennuun لا إله إلا الله isaa hiddi onnee isaa keessatti dharaa fi zulmii fi kijibaa fi waanyoo fi hamaan goggoydee harkaa dadhabde. لا إله إلا الله mu'mintoota warra daara aakhiraatiif qophaa'ee Rabbi dubbachuun, khayritti ajajuun, badirraa dhoogguun, hawaa nafsee jala deemuun, arraba ofii ciniinanii eeybii namaa dubbachuu dhabuuf, seenaa namaa gurraachessuu dhabuu fi sa'a kulli Rabbiin malee nama arguu dhabuu, eeybii ofii malee eeybii ambaa arguu dhabuudhaan bishaan gaarii dhugee hiddi لا إله إلا الله isaanii dameen haga samaawaata dhayxutti dagaayidee qananiitee daraaraan sa'a maraa irraa galaa jira. Laaltee argita mu'mintoota ka Qur'aana qara'u, ka soomu, ka salaatu, ka khayritti ajaju, ka dhara jibbu, ka zulmii jibbu, ka teessuma lamaaf sadii hin dharaafteettu itti achi hin gorre, ka yoo dhagahe biraa ka'u haga isin jahaasawa jijjiirattutti. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Biraa ka'a. Kuni warra obsaati، warra sabriiti. يقول جل وعلا: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Guutumatti ilmoon namaa zamana casrii jedhamu kanaan kakadhe an jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Yookaa fardii salaata casrii ka jedhamu kanaan kakadhe an jedha Rabbi سبحانه. Isa bicha ammaa kakatte namni isaan jedhu an jettu hin jiru kaa. Isa bicha ammaa kakatte namni jedhu Rabbiin hin jiru. Hin gaafatamu Rabbi. Uumaa ofii keessaa waan fedhen kakata. Asriidhaan kakadhe jedha Rabbi, yookaan zamanaan kakadhe. Guutumatti ilmoon namaa hongoo keessa jirti jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Guutumatti fiixaan Aadam hongoo keessa jirti jedha Rabbi. إلا الذين آمنوا، warra iimaana haqiiqaa amane malee. Iimaana dhugaa, iimaana moodelistii imaamaa waliin namarraa mulqamu, ka Qur'aana waliin masjidatti dhiisanii dharaa fi zulmiin jaahiliyyaa fi aadaa yahudaaf nasaaraa mana tooyatte kanaa miti. Iimaana haqiiqaa, iimaana gaafa ati sa'ata ana atiif namni araaramtan, atiif Rabbi araaramtan, iimaana gaafa ati isa amante yoo silxaanni sitti kenname gadaa ati biyya bulchitu harree, waraabessi, re'ee fi yayyiin araaramtu. Iimaana haqiiqaa, iimaana dhugaa, iimaana onnee tee keessa qubatee qalbiin tantee ittiin bareeddee, qalbiin bareennaan sayyinni jasada keetii, jasadni kee guutuun jala qajeele. Iimaana yoo ati Qur'aana qaraatu coraan kee shuukanaa'u, yoo Rabbi dubbatamu qalbiin tantee sodaattu. Iimaanni kanaa miti. Iimaana amma surree waliin mulqannu kanaa miti. Ka iimaana guyyaa cidhaa mulqannu kanaa miti. Ka guyyaa du'aa mulqannee ittiin biraa itti dachaanu kanaa miti. Iimaanuma isa himataa albee banii aadamiin cirru qabannee olii gad deemnu kanaa miti. Yoo namni waa nu godhe sabbaruu dadhabnu kanaa miti. Yoo namni nurra ejjete sabbaruu dadhabnu kanaa miti. Yoo maqaan babbadaan nu bahu nu obsuu dadhabnu kanaa miti. Namni hojii gugurdaa hagana gahu qabu haaluu bahuuf of duuba garagala. Nama gadooti namni hojii kana harkaa qabu. Iimaana kana warra amane jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra iimaana kana amane jedha Rabbi. Iimaana jechuun iimaana Rabbi himu sani. إنما المؤمنون إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا لما وعلى ربهم يتوكل الذين يقيمون الصلاة أفر ومما رزقناهم ينفقون شن أولئك هم المؤمنون حقا. ربنا نمني ما سجل الشيخ سهي آية ربي تكسيك دي بيو كنامت المؤمنون كأين الرادو باتشوف ديمنو gandi irraa dubbachuuf deemnu daarussalaamiin ka mu'mintoonni kun galan ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan jedha Rabbi. Mu'mintoota jechuun jedha Rabbiin kenna amba dubbatamuu hedduu tana caqasi jedhee nutti hima caqasaa isin marti. Alladhiina idhaa dhukira Allahu wajilat quluubuhum tuuta yoo ani dubbatamu qalbiin isaanii sodaattu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mataa waliin qabatan jedha. Waan dhuggan jedha. Ana malee namni martinuu warra milkiiti jechutti yaada jedhe. Eebii isaa xiqqishuma guddifata jedhe. Fafa ambaa eebii ambaa ta haga karraa geettu. Ta kormaan gaalaa fe'aadhaan bayu xiqqishuu jedhaan ta ofii guddoo tanaan guddoo jedha. Nama osoo eebii guddoo qabu ta ambaa xiqqoo dubbatuu miti mu'mintoonni. Tuubaa liman shagalatu aybuhu an uyuubi naas. Nama eebiin isaa eebii ambaa agaree isa dhoggite jannata jira jedha rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Warra eebii ambaa arguu dadhabe mu'mintoonni warra yoo ani dubbatamu qalbiin isaanii sodaa dabalattu jedha Rabbi. Yoo aayaan tiyya itti qara'amu coraan isaanii shuukanaahu jedha Rabbi. Iimaana isaanii dabaltu aayaan tiyya jedha Rabbi. Qarsaa yoo aayaan irratti gadi jiidu irruma gadi jigee bira taru kanaa miti. Qarsaa yoo Qur'aanni Rabbi hadiisni Rasuula Rabbi himamu dharti zulmiin qalbii isaa too'attee homaa sehuu dhabee bishaanuma siidaa irratti jige ta'ee irra gadi jigee bira taru ka bakka dhiiftetti ittiin deebine kanaa miti. Galgala nama Rabbi bariisaa ka biraa bariisaa nama Rabbi galgala nama biraa isa kanaa miti. Warra yoo aayaan tiyya isaanitti qara'amtu iimaana isaanii dabaltu jedha Rabbi. Warri daarussalaamiin qubachuu hedu isaan kana daarussalaam. Ganda nagayaati. Ganda namni achi os seene of amanu kulli waan ceem'amuu fi jibbamuutii fi kulli waan ir'u jedhamuu irra. Ganda sani ganda hedduun nama isa dagate hagoon ammoo isa quba qabu sani. Alladhiina wa idhaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadatuhum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluun. Warra nafsee ofiititti irkatee miti. Warra nama rabbii hin ta'in ka birootitti irkatee miti. Warra irkoon tiyya sihi rabbi naan jedhe irkoon teenna rabbiin haa taatu subhaanahu wa ta'ala. Yaa rabbi ati irkoo teenna tahi rabbii kiyyoo. Warra irkoon tiyya sihi irkoona jalaan daddaa hin dhiyoo. Sitti irkadhee irkoon tiyya tin'oon tiyya sihi warra naan jedhe jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sadii. الذين يقيمون الصلاة صديقنا ولين ورا هلكني قيا صلاة آبة جل رب سبحانه وتعالى صلاة روح قبض صلاة دوتو متي صلاة إسي كيس آبتني بري لكاوتني متي صلاة إسي كيس آبتني بري على قلفتني متي صلاة إسي كيس آبتني وانمني إسا قد إيادتني متي صلاة إسي كيس آبتني موتيكي يفول درجر جلني وان كأتمو قبو كأتني وان مغنفتمو قبو ور مغنفت صلاة روح قبو صلاة خشوع في طمأنينة قبو. ومما رزقناهم ينفقون هوري أن هرك إساني كاه إرى فولك يا بربادة في جتش والرباسني كنن جد مؤمنتون أولئك هم المؤمنون حقا مؤمنتون الأجاء إسان كان جد ربي سبحانه وتعالى أوصافة لكاهي قبتمت تجيري هجيدا يو إسي قبتمت تجيرتي إلى كن رب رقابه مؤمن حقا إسته أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم erga isaan mu'mintoota haqaa ta'an darajaa adda addaattu rabbi bira isaanii jira. Araarama kiyya isaaniif jira jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warizqun kariim rizqii hireen isaan na biratti nyaatan hiree wayyamtu hiree ulfaattu hiree kabajamtu hiree mi'aan ajabaa ka urgaan ajabaa ni'imaa duniyaa bichaa ka yoo urgaa hoo hadhaa'u ni'imaa jannataa urgaalleen mi'aalleen isa keessatti walitti qabama faallaa rizqii duniyaati. Rizqii duniyaa wanni urgaa'uun hadhaaya wanni mi'aawun urgaa'u fooliin qabu amma fil janna urgaa fi mi'aalleen keessa walitti qabama yaa akhi maqaa jannataa sifti jannataa kitaaba rabbii keessatti hadiisa rasuula rabbii keessatti ka argame awsaafni isiidha baay'eedha hedduu san keessa ni'imaan jannataa ta rabbi gabroota ofii warra isa sodaatu qopheesse isitti hin saahibu munaggasaanni munaggasaata jechuun Waan osoo fedhan dhaban, osoo nyaataa jiran nama jalaa fuudhan, osoo haajaa irraan fixanne nama jalaa galu jannata keessatti hin agartu. Waan yoo isa sooratte wareertu yookaan waan yoo isa sooratte baraa xoytu, ka quubsee adaba si dhabsiisu, ka dhabuudhaan beeloytee akka malee taatu jannata Rabbii keessatti hin argitu, yaa akhi. Na'am. Allatii tusaahibu na'iima addunyaa. Wantoonni amma dubbanne kun martinuu ni'imaa duniyaatitti ka saahibu. Falaa yuujadu hammun. Jannata keessatti yaanni onnee si qabatulleen argamu. Walaa mataa si qabatulleen argamu. Walaa huznun, yaanni onnee si qabatulleen argamu, yaa akhi fillah. Na'am. Rizqu ahlil janna. Hiree warri jannata keessatti nyaatu. Ya'tiihim bukratan wa ashiyyaa. Ganama galgala isaanitti dhufa. Yoo nyaanni isaanitti dhufu, dur nyaanne nurraa deebisaa jedhan je'e Rabbi. Kun ka dur nyaanne nurraa deebisaa jedha warri jannataa. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. كان dur nyaanne nurraa deebisaa jedhan je'e. وأتوا به متشابها. Itti wal fakkaateen dhufe malee takkaa ka dur nyaatan ittiin deebine jedhe Rabbiin kenna سبحانه وتعالى. وأهل الجنة, warri jannata, يأكلون كل ما تشتهيه أنفسهم. Waan ruuhiin isaanii feetu hunduma argatan, ka nyaatamu ni nyaatan, ka uffatan ni uffatan, hin bashannanan akka fedhan ta'an, ikhwaanii. Kuni ni'ima jannata Rabbii kennaa keessatti Rabbiin warra iimaana haqiiqaa amanee dalagaa ofii tolfatee qopheesse. Warra dalagaa ofii tolfatee Rabbiin wal gahu Rabbi nu haa taasisu. Haadha manaa qaba warri jannata keessatti, Huural Eyni jedhamti maqaan isii. Rabbiin kenna isii wassafeetiin hin jira Qur'aana keessatti. لو اطلعت واحدة منهن إلى أهل الأرض لأضاءت ما بينهما ولملأتهما ريحا. Mucayyoo jannata keessatti mu'mintoonni fuudhutan rasuulli Rabbi waan jedhu عليه الصلاة والسلام: لو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت إلى أهل الأرض لأضاءت ما بينهما ولملأتهما ريحا. Osoo takkittiin isii gara warra lafaa kana gadi mul'atte, bareedumsi fuula isii dhiyaa barii jidduu lamaan cufee, سبحان الله, urgaan foolii isii barii lamaan jidduu cuqqaala jedha rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. سبحان الله العظيم. Nama akkamitti mucaa tana fuudha wayaa obboleessa kiyya? Isuma kana himuu bichaa osoo hin tahin, mee of laali, mee of tooyadhu. Nama akkamtu mucayyoo bareedumsi fuula isii dhiyaa barii ibsu, urgaan foolii isii dhiyaa barii qixxisu fuudha? Nama akka kennaati? Nama akkanumatti zulmimaa fi dhara oofu, nama halkan albee qarataa bulee guyyaa biyyuma ciraa oolu kana akka namni waliin qabanne, nama kiraanchii bocaa oolee warra haqaa fi haqiiqaadhaan dhaabatetti kennee kanaan hokkoli jedhee itti kennu kana? لا والله. المؤمنون المتقون, warra Rabbitti amanee Rabbiin sodaatee, وعملوا الصالحات, dalagaa ofii tolfate, warra kana tuyyuu mucayyoon tun niitii isaaniiti. Mucayyoon tun niitii isaaniiti. Mucayyoo warra jannataa tuni jedha rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. Nasiifa jechuun kooriyaa yookaan guftaa yookaan indakkee yookaan simaloo, kun martinuu afaani akka naannawaatitti. Waan isiin matatti uffattu akka mataan isiin mul'anne, osoo guftaan kooriyaan mataa isii gubbaa jiru, shaashiin mataa isii gubbaa jiru, guftaa fi kooriyaa mataa isii gubbaa jiru tuyyuu duniyaa fi waan duniyaa keessatti tahe hunda caala jedha rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Intalli kooriyaan isiin matatti uffattu duniyaan hin jijjiirre isiin ta akkami? Duuba niitii eenyu? Atumti of madaalii tilmaami akkanatti. Daarussalaam qe'ee nagayaa ka ati itti galuuf deemtu kana yoo isarraa dubbatu rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام: لموضع سوط أحدكم من الجنة خير من الدنيا وما فيها. Bootaa halangeen tokkoo keessanii taa'utuyyuu jannatarraa duniyaa fi waan duniyaa keessatti tahe hunda caala jedha rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Maal fuute halangeen tante yoo ati lafa keettu? Obboleessa kiyya, mee halangee ta'e lafa kaa ilaale. Lafarra waan hagam fuute halangeen tante? Bootaan halangeen tante irra teettu sun jannatarraa osoo fuudhanii duniyaa fidanii, wanni sama'iin itti gadiftee fi lafti baattee teettuun jidduun kuni haga san hin jijjiiru jedha rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Kuni gandi ganda ati ittuma amantee akkanaa fi akkasi jechuun ala, ittuma amantee dhuga oomsitee isaa ganamaa galgala qophooytee Rabbitti warwaattee ifaajeeti yanatti hin diin ati Rabbiin jettee galtu malee ganda as teettee qiimaa isaa beeytuu miti. يقول صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Jannata keessa jedha nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Waan takkaa ijjin argin, waan takkuu gurri hin dhagahin, waan takkaa khaaxira namaa irra yaa'intu mu'mintootaa qophaahee jannata keessa jira jedha rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam. يقول سبحانه فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. الله أكبر. جزاء بما كانوا يعملون. أبونا ما دلقوا تيأتي نما أولي سلبنا ربي هركا كاهمتي، أولي سلبنا هركا نفولي، أولي ويوما في ألفنا هركا نكاهي جدي ربي. مالي مساجدني كلين كأيكم أردي ربي تنقوتو كنسا مساجدة إيا. إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أن مسجد ديمو تهيتاتي، ما أن إمامته أبيتاتي، ما أن هندق يمنيته تاتي، مرايو كتاتو دين ربي تيمتي. مالي إيانسي مساجد كيسا جركم مالهم تنسي ور مسجد ديم تنفول ربي تت ور فندر بني آدم دين محمد آبت تنكون قدانا بإمامة بكا كيسا كانت آبت حواسن إسلاما إيني مسن إيني والرب نمنا الدانين ديغا نمبرات أويني إيسار أفتل إسم قدامالتو إسنياتي جرنا ربي صدالله. إسن در محمد نمان ديمي أكست ديماني. إسن در نبي محمد حواس إجارة أكست إجارة عليه الصلاة والسلام. إسن در نبي محمد عليه الصلاة والسلام أمة آبت أكست آبتاني دنبي هارا مبتدعوتا انتهينا. مبتدع مخترع نما دنبي هارا ولا فاكاسي حواس إسلاما هقا انتهينا. متبعي تيا اتبع ما أنزل إليك أكنا جل ربي نبي كنا وأن أنسرت بوسجل الديمي إلى التكاتي في ملائرتي براك النتومي تجري. إذن مبتدعوت انتهينا، مخترعوت ور لفواكاس انتهينا، متبعوت تيا ور فانا نبي محمد الرامبوني روح انت انت اترى سين سوتشوت وتاتي أمتك أنا بلسيتي ياللي بدا هنسل بدا قتيسك إيه هذا أنا التنمى اللي هو أنا الراجل ربي صداد. نرجع للموضوع جزاء بما كانوا يعملون. روحي تكم بيتو والرب بلا إسيء القايم دسي إجا إسيء الرا قالتوان إسان كجرا كتاتر انتيني جد رب سبحانه وتعالى ور إفاجين هل كان يقول يا إسا تولت جنابونا أوكي أوكي ركو بلون بلا إيبون ناسو قمتشون جالتهم في جبامون ددربامو في فتك أبامون أن warra qab jedhee diinaa keessaan socho'in ka ifaajate dasii ija isaa waan ana bira isaanii jiru nafseen takkan beeytu jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ikhwa علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى. إخوة رب صدقنا afaan raammoon bor keessa yaatu kanaan adaban dhabina rabbi irratti hawaasa islaamaan diigina. Qaawwiin keenya guutuu ka boru raammoon keessa deemtu. Jismi uffataan ar'a bareechifne ka bor qallaba mixii fi biyyee ta'u. Umrii dhumuu kaate tanaan rabbi bira dhayxanii biyya bakki dhaqanii wayyaahan hin jirretti akka fadihaan taane. Biyyoo duniyaatitti yoo qal'inni biyya keetti si tuqe biyya ambaa deemta. Yoo kutaa tokko si tuqe kutaa ambaatitti jijjiiratta. Yoo bakka tokkotti deeyde biyya takka dhayxee kadhattee argatta. Ammaa fil aakhira argatta milkooyte yoo tahe daaru salaam, dhabde yoo tahe daarul bawaar. يقول سبحانه يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. قبروانتية كان إذن جاء ربي سبحانه يا قبروانتية دلقان تيسان تكا لفت بدان جرتو تكتين دلقا تيساني لفت بدان جرتو ولتي إسنيك أباجر أن جاء ربي سبحانه وتعالى تكتين إفاجة تيساني لفت بني ولتي إسنيك أباجر برأموك يا ما قوتي إسني قلتا إسن مرا هو أنت الراك التنبيكا فمن وجد خيرا نمني قافا قلني نبرا إسا قال واني دلقرت خيري أرقتي فليحمد الله خيرا جل رب خيرا نمني وان دلق إرت خيري أرقتي فليحمد الله ربي أفيها قلتهم فتو كونوا مال أرقتا ومن وجد غير ذلك دلقا أتر الرتدود بالتي تبس به في جهات من 600 دليدتنا فكنا إسيتي ربي مكان أين أجي ومن وجد غير ذلك ومن وجد شرا من جن ربي الشر مذموم ممقوت الرب سما جبما جاهليان فتنان شركين شقاقني طغياني كجبني وانيون طرتي ظلمين همتي كني أنا تنقون إذا دوبت سرميها سيان يو إذا تلفن بلبلة قدنك أن كوني وني أكنا كوني قوتون شريئة شري ربين كأن جبيتي نمني خيري أرقد تنجد مؤمن توتا كيستي ور إفاجين إذا بد كيستي وما وجد غير ذلك جد شر جت ربين لبه أفاني بيكو رب فكنا إسيتي مقا إسي له ربين كأن وأن أرقد الله بانو إتنبلو كان ولهذا كله علينا أن نتقي الله سبحانه نمني وان فكتو ربي مقال أفو أبسن Jazaa kan kee taatee isii argatte of malee nama tokkon aalatin waan ati yoo duniyaa jirtu filattee jaalattee carraaqatte waan taheef jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Harka keettu gale jechuun nama tokkon zollomu Rabbi. Nama tokkon miidhu Rabbi. Mara ilmoo namaa waan inni dalagee harka galcha. Kanaaf mu'mintoonni daaru salaam yaquulu sallallahu alayhi wa sallam idhaa saara ahlul jannati ila aljanna ila ayna yaa jamaa'a ila aljanna وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة الزمراء إلى الجنة. من الذين يساقون؟ المتقون. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة الزمراء حتى إذا جاءوا وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم لا إله إلا الله سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. والرسول ربي قبض أوفما يا إيه أرسات محشر الربي أرسات محشر الرياء يكونوا خلقين هركوا في أرقته يا إيه فريق في الجنة وفريق في السعير والرديبين كيتولي إلى الجنة والرئ إفاجا تنتهي دنيا جلتشو أن بدو أن هركي سبده إلى النار قرأي بالدم سبحان الله. Fuuldura isaaniillee dildila jahannamtu jira. Ka maqaan isaa siraaxa jedhamu. Gaafas illee warra arbiin bule irratti cinqaa miti. Bakka sanitti argita akka hangaasuutti, akka bubbeetti, akka mil'uu ijaatti, akka allaatti akkaan bararuutii fi farda akkaan gulufuu fi nama akkaan fiiguutitti ka dabru. Eegasi ummata shunquuqatutu itti aana jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ummata shunquuqatutu iyyuu itti aana jedhe. Ka shunquuqatu kun eessaa dhufe? Warra yoo duniyaa jiru dalagaan isaa harkaa mammaxaante waattu keessa harkaa bubu'e harkaa daddabde gosa rabbi gabbaruu keessatti rincica jedhamutu isa mudate hin shunquuqata. Wa'ala siraaxi kalaaliib siraaxa kanarrallee hookkotu jira jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ka shawki sa'adaan qoree qajimaa fakkaata jedha. Famukardaluun naajin nama garteetiniin ammoo qabdee isiin ibidda jala jiru kanatti gadi gombiftu jira jalli jahannami beeki warra muramee nagaa bahu jira jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkanatti yaa gamatti mu'mintoonni wayta kana fooliin jannata Rabbi deemsa waggaa 50-40 itti dhufa. Deemsa waggaa 50-40 itti dhufa. Deemanii wayta isaan qe'ee jannataa bira gayan malaa'ikaan Rabbii kennaa salaamun alaykum warra jannata Rabbii eegu jedhan ammoo salaamun alaykum. وأي تحية هذه يا أخي؟ تحية أكميت سلام أكميت سلام عليكم نجيني ربي إسنرتي هاجراتو وتلتني بردني وان أجج ربي فؤتني اتنبلتني نيف فادخلوها خالدين قندي أصول أرجين إسن إسا أردت شفت آرو ترتن إلى كنو إسا كان أتشت دوامته هالها ملتنين أدودا جدنين أكسي. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. كنوت ورد فيه دتشات إجولين دأو أبا إسيتي دأو آدم دأو هواء الرشيطان نياسي ilmi faayidaa qabu da'oo abbaatitti gala qophaa'ee diina abbaa diineffatee diina rabbiin isaa mootiin isaa diina keetii eeggadhu jedheen diineffatee waan kullii keessatti jilbiiffatee waraanaan ofirraa eegee waraanni shayxaanaan ofirraa eegan a'uudhu billaahi min ashayxaan irrajiimiidha ofirraa eegee ilmi sirna qabu intalti sirna qabdu galte kunoo mucaa waggaa 30 mucayyoo waggaa 30 dhundhuma 60 haqa abbaa isaanii Aadam malkiin isaanii adiidha diinaadha galte kunoo ijoolleen nagayaan yaa nama ifaajan si badde dachaate ijoolleen laale قلت ijoolleen kun qe'ee abbaa isiititti fadkhuluuhaa khaalidiin ol duudhaa jedhaniin haadha achi keessatti dawaama ta'uu yaaddaniin.